Beddellee, Naqamtee faa akkuma Dambidoolloo kana faa jedhamutti sagalee guddaa nama rifaasisu kan dhagahameeni akka naannoo Maannaatti immoo faa akka jedhamutti waan kanatu sagalee dhagahameen bakka kanaas dhufee lafa seene jedhama. Balaa Rabbiin nurraa haa qabu. Biyya keenya biyya nagayaa Rabbi haa godhu. Gaafa ma'siyaan baay'ate, gaafa yakki adda addaa baay'ate, gaafa zulmiin miskiina irratti baay'ate, gaafa gartee imimmaan miskiinaa buusuun baay'ate, gaafa qalbii walii cabsuun baay'ate, gaafa lafarratti ilmi namaa wal miidhuun baay'ate, Rabbal Aalamiinni dallansuu isaatiin waan fedhe buusuu danda'a. Waan fedhe namatti gad buusuu danda'a. Wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa wamaa hiya illaa zikraa lilbashar jedha Rabbiin. Jundii yookaahuu waraana Rabbiin sitti ergu hin beeytu jechuudha. Kana miidiyaa irratti hime kalee miti dangadda deema laala madda walaabu miidiyaa dhagaa. Nu amma sirnaan si gaafanne kaa sirnaan namni nu dhufee nu gaafatee Kun sirna deebisaa sanii si kuni gaafanne. deebisaa if dandeesse ta kophaa isiiti. Nama 800 osoo hin taane ta Oromoo guutuuti. Kanneetiin jira miidiyaa irratti. Ibsa bal'aa kennite waa'ee kee. Ibsa bal'aan kanne babal'isee akkaan aslii jaaladhullee achirratti hime wallaahi. Deemi ilaali. Ahaa ka reefu hiiki ta akka tiyyaa fuudhetu sun dhugama jechuu. Akkaan aslii jaaladhullee achirra dubbadhe deema ilaala. Maayikii cinumaan godhe beektaa namni yoon aslii qofa yoo hin jee beektee waan biran na fudhatan jeetiin maayikii cinaa kaa'ee eenyu jaalatti jennaan aslii hime. Ayi aslii hojii tee nyaadhu. Ah. Rabbi si haa jaalatu gammachiise anillee si jaaladheera. I love you ji. I love you too Munira ko my love. Naa taate bar I love you too jedheen. Muniiraa irraa guyyaan kee sii bareede. Maashaallah. Eenyu anaa moo? Ee. Hay donqooro an bar nama jaalala jaalalaas gaqqabee bar No, no, dhaggeeffadhu. namni jaalattu Wayaa. deebii gaarii ilaa namni jaalattu deebii gaarii sii deebisee guyyaan sii bareedaa bar dabalata. Acello. Halo Oromoo akkam? Aslii yoom takkaa dubbii jalloo namaa deebisee beeka. Galata Rabbii fayya. Jira alhamdulillah. Muniiraa tana gaafii gaafadhu mee gaafii takka. Waa takka nan gaafatin. Waat naaf hin dubbii walitti Maali? qabne. Wayaa. Maali? Munira qoy ana gaafata Salim. Eh? Salim. Ah. Anatu eda beekta olillee hin seenne gasi Munira jala taa'ee dhageeffachaa ture. Okay. Waa'ee ma jaalala doktoraa kana ibsiti waan waggaa 10 wayiiti jettee waan haasawaa turte beektaa Muniraan jechuun. Eh. Wanni sun an garuu dhugaa natti hin fakkaatu waan san doktora irraa Ee gaafadhu gaafadhu adda baasii gaafadhu sirriitti gaafadhu keessa gabbuu kun ammas yaa himu itti himi Dhugaa lubbu. godha. Ayyee. Doktora isin gaafachuu danda'a? Maal nu gaafata anaa Muniira nama jaalala dhugaa san wal jaalateetiin hariibaa kaartoonii Afaan hafatee. si murin. Afaan si murin. Kun oola. Dhageessee? Jechuun akkaataa isiin itti himtu santu dhugaa natti fakkaachuu dadhabere. Jaalala hariibaa beektaa ati amma hariibaa beektaa hariibaa bakka biyya jedhamtu. Jabuutii wajjin turre afaan Faransaa mara beeka hedduu takka na jaalata. An yeroo sanitti Hariibaa jaalala. beektaa hariibaa afaan Faransaati mi afaan Affaaritu hin beeka kan isin dagatte. Ayika. Jechaan dhagaya. Waan biraa si gaafachuu fedhee sodaate asli. Waan sodaate deemaa waan ati jette yoo gaafadhe viidiyoo jira rakkoo qaba. Saalim rakkoo qaba waan Gaafadhu isin jette. gaafadhu kunoo. Gaafadhu gaafadhu maa waan isin jette gaafadhu. Gaafadhu maal si jette ati maali gaafadhu kunoo. Yoo inni si kaate kunoo ana massuul. Ati Muniira dhiisiin inni haa gaafatu. Kalaas Ana dhiisee. gaafa. Doktora irraa addaan baafadha. Seenaa manu Munira ati waa itti dabalta. Ayyee. Doktorri amma waa jiraatan akka ati jettu san yoo taate kash godhee lafa kaa'e. Gaafadhu maal Dubbiin si caqayaa miti. Jabuutitti illee wajjin turre gara waggaa 3 mana wajjin kireeffachaa turre. Ergasiillee eega Rabbi Yamanillee gama nu baase, carraan addaan nu baase. Saudi Arabiyaa Manfu'a achi waliin turree jetti gara waggaa 4. An jalqaba doktora kana jaalachaa iyyuu hin turre. Ergasii bakka namni illee waa wannaa naan jedhee itti na gorsee jennaan inni garaa na nyaatee ani jaaladhee jetti. Dhugaadhaa doktor wanni kun? Hin sobin, hin sobin, dubbii maysitee jirta. Akkasii miti. Maa viidiyoo jira, viidiyoo jira. Hin sobin. Hin sobin. Waliin nama naquu hin yaalin. Akkaan akkaan si himetti gaafadhu. Saalim, Muniira, Muniira. Saalim sobaa. Ati Muniira bari inni aslii gaafataa raamaa deebii deebiste. Anaa Muniira waggaa dheeraa yeroo garaagaraa jedhan Jibuutii kanatti yeroo garaagaraa san akka Itoophiyaa 96 Jibuutii magaalaa Hariibaa jedhamtu waliin turuun sirri. Jaalalarraa biyyi sun biyya Jibuutiitti namni wal jaalatu achi siqeetuma baara qarree kaartoon irra waliin rafa shiita ka'e shiita waliin ga'e galatu sirri jaalala dhugaati. Lubbu bakka waan irraa fuudhuu sanis itti hima. Waggaa 14 dura jaalala waggaa 14 duraati kun sirri 96 yeroo garaagaraa gisee Sumaalee kanarraa Jibuutii kana Oromoo kana ari'anii achi karaa wannoo gaara wayii keessatti mana ijaaranii fi Oromoo sun Jibuutiin ofirraa buqqifte sun kun sirri anaaf isiin baratan wal beekuun. Hiree adda nu baase isa jedhu hireen adda nu hin baafne. Jibuutii keessaa galagalaa jennaan isii waan mana Sumaalee kana dalagattuuf birrii waan qabduuf doonii adda nu baase mallaqa waan hin qabne. Dallaala ka adda nu baase Ibrahim Boro'ooti. Isiin Yaman deemte ani raafni na qabee raafa jedhanii shorxaan na qabde wannotti ol na darbite maal jedhanii dawwaletti ol darbamee dirree dawaa dhufee Muniiratti aaree qabri ijoollee kanatti gale xabbashee xiqqoo. Achillee amma xiqqoo jedhee gad deebi'ee gizee dhufu yoo san silkiin akka ammaa kana hin jiru wal dhabne. Osomaa jaalannu wal dhabne malee hiree wayituu adda nu hin baafne haga ammaatu isillee na jaalatte anillee hin jaaladha. Ah, lubbuu tiyya, I love you. Akkam si haa ta'u. Mee sii du'uu sii fannisuu. Si deebi'ee kadda. Akkas kun oola. Naa deebi'aa jira doktor hun garuu jechuu isii an amma isinitti himutu afaan wannaa na jedhan akka isiin jette sani jedhuufi malee isiin akka jettetti waa hedduu jette kan akkasumatti hadiis nu kalas karaa keessattiin isin gaafadha. Naa jetture anaaf bakka an akka wal jaalannu si amane kanarra maal bee namni yoo haasa'u waan hambifatantu jira namni wal qixxan haasa'u waan kun keessa dhiisuu jira sirri waan isin jette hundi sirri. Waati Aanaan adii namaan hin jedhanii bara. Laal amma maal jette beektaa wayita Jabuuti san itti deddeebitee wanni isiin xaqqasu akka jaalalatti ma wal jaalannaa. Jaalalallee dura isuman na jaalate ana innummaan na jala garaarra irraa nan jaaladhe ammallee guyyaa wajjin oolla galgala yeroo awwaamu mama biraa sababee fa'a na biraa taraa na jetti. Mee wanni Yoo gadi taru isin na jaala ana jaalataan dhugaadha. Garuu miira keessa galee isin adda baanaan biyya Chaayinaa deemee waggaa 27 baradhee rikkaardii cabsee akka addunyaatti amma dooktorii taanaan isin na jaalatte jaalalli faallaa ba. Yeroo tokko dhiira jaalata yeroo tokko dubartii jaalata. Gidee sanaan na jala fiigaa ture amma immoo isitu naa boo'aa ture yoo sanaan natu boo'aa fi ture amma isin naa boo'aa jira. Akkasi gaafiin teessii deebi. Deebi'ee mala deebii sirriidha. Muniirallee dhugama dubbatte harka tokko dhugama. Kalaas Muniira si amane an duraan sin amanu amma si amanee jira. Abshir. Amma akka jaalallee kiyya ka duraa ta'e bakka tana fedhalaan asliyyatti milaan. Bakka takketti tana fedhaa. Jechuun jaalallee kan duraa yoo jettu waa baay'ee qaba of keessaa. Ka duraa Doktorri kaati jettu tuntuu inni barkaati jettu san xaqqasaa hin bakka tana fedhalaan bakka tana fedhalaan. Bakka waliin gammachuu dabarsinee hin beeknu jedhaa jira. Jaalala wal jaalanneedha akka ilma namaa tokko. Sani malee wanni doktorri Kadda Kaartoonni waliin bulaa ture jechuun maal jechuudha afaan Oromootti akkamitti beektu? Kana caalamee maal si haa godhu kaartoonii jedhee hime. Dhaabbatee si obaasa. Badawa barbadawa. Gabaree. Shiita tokko sun jedhee kana caalamee maal haa godhu. Nama miti Saalim maaltu garaa na nyaate beekaa isitu bar kanarraa fudhattellee inni jedhaa jirti san doktora gurra buusaa jira. Eega. Inni himuu inni kaartoonii jedhee shiita takka uffanne jedhee kana caalamee aanan adii hin jedhu. Maal feetamee maal feeta? Gowwa. Amane ayyee amane. Akkasii. Saniifuu namni Doktor Aslii tuqu ija tiyya gurraattii keessaati. Doktor Asliin tuqaan ta'u na biratti addunyaa tanarra namni Doktor Aslii ol narra, Doktor Aslii irra natti qaalii haadha tiyya qofa. Kalaas akkas hubattanii ma? Jaalallee ganamaa jedhime. Jaalallee ganamaa. Amma hoolayyiin tuni amma jaarsa sii ture jedhama boru garama ajattaatti jedhan. Kaleessa galgala lafatti hin ariine, haadha seena. Hai, yaa. Makiin Waan iddoo kana ayinataan itti gagguurte. Makii waliin na cirabte beena biraa bana, viidiyoon haa banamu yoo rafaa jiraat. Viidiyoon banee. Rabu jirti, dhiisin banin itti. Maal hubanna, yoo nu guutuun gayyaan ofumaan banama. Wallaahi ifumaan banamee. Aboogaan maal jette si dhagee, ani hojii hojjetaa nama ganama rafee. Jila kana wal jalaa jennu kana akkami garaan si danda'e uste maayikii. Mana keessa olii gad fiigaa jira dhugaa. Mana keessa taa'utu jirsaniiti. Ayyee.